ሃይ ሰላም ውድ ተመልካቾቻችን እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ ወይ? እኔ በጣም ደህና ነኝ፣ እግዚአብሔር ይመስገን። አሸማር ከፎኔ ጅርቱ hordoftoota koo jaalatamuuf kabajamoo nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u. Anis nagaa kooti, isin akkam jirtu? Jireenyi badhaadhaa kan nyaatan dhadhaadha isiniin jedha. Egaa warroonni chaanela masii haadha eebbisaatiif haarawaa taatan like, share, subscribe gochuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Akkasumas immoo warroonni maatii koof naa taatan ulfaadhaa laayikii fi sheerii hin irraanfatinaa isiniin jedha. Wal jajjabeessuun aadeeffannaa nuuf haa ta'u. Maatii koo የተከበሩ ቤተሰቦቼ አበራትቱኝ። በቃ እኔ ማበራታት ያስፈልገኛል። ለመስራት አንድ ሰው አንድ ነገር መስራት ካሰበ ከጎኑ ያለው አይዞሽ በርቺ ጠንክሪ ጎበዝ ነሽ እንደዚህ የሚል ትብብር ነገር ካለ በቃ ለስራ ይመቸኛል ማለት ነው። ዛሬ አንድ ነገር ይዤ መጥቻለሁ። እሱ ዝርዝሩ ምን መሰለ? ሁለት ጥንዶች ነበሩ። በጣም የሚዋደዱ በጣም የሚከባበሩ ሰዎች ናቸው። guyyaa har'a maalan fidee dhufe hojjettanii namoota lamatu jira jechuudha. Isaan illee nama wal jaallataniif nama wal kabajan. Akkamitti garoonni kun gara gaa'ilaatitti seenan yoo dhaggeeffanne seenan isaanii baay'ee nama boochisa. Dhugaa hoo dubbachuudha taane jechuudha. Jarri kun lamaanii akkamitti akka walitti dhufan yoo ilaalle dhugaa baay'ee nama dannaqa. Isaa የቤት ሰራተኛ ሆና ነው፣ እሱ አሰሪ ሆኖ ነው። 5 ልጆች ከሷ በፊት በቃ ያገባ ሚስት አለው። እሷን ደብቆ ነው ይሄቺ ጋር የፍቅር ግንኙነት የጀመረው። ሙጨዮ ከነፋና ሃዳ መና ከምብራ ከቀቡዶስ መጋላ ፊንፊኔቲ ገሌ መነክሬፈቴቱ ሙጨዮ ከና hojjettuu godhatee qaxaratee jechuudha. Mucayyoon kun baadiyyaarra dhufte. Maaliif akka dhufte hilmii baay'ee nama qabudha. Seenan isheellee baay'ee kan nama gaddisiisuu fi maatii harka qalleeyyii kan ta'an irraa kan dhuftedha jechuudha obboleettiin keenya kun. Namni kun mucayyoon kun magaalaarra baadiyyaarra gara Finfinnee gaafa dhufan hojjadheen maatii koo qayyaraa ofiisin qayyaraa Finfinnee yoo dhufan hin qayyaraman kan jedhu dhagaheen dhufe jette. Amaariffaan dabarfamee jechuudhaan illee Oromiffatti hiikee san odeessaa. Mucayyoon kun jechuudha gaafa dhuftu hiriyaan koo tokko jette maatii ishee jijjiirtee mana warra addisiiti goote ofii isheetis jijjiiramteeti kan bakka ishii argee anillee akka ishiisin kan jijjiirama jedhee Finfinnee dhufee jette. Ishiinis Finfinnee dhuftee jijjiiramte maal hojjette akka ishiin jijjiiramte hin beeku jette. በጣም የሚከብድ ነገር ነው። በቃ ባay'ee ulfaata jechuudha. Mucayyoon kun amma abbaa mana kiree ishii mana kireeffatee ishii qaxarate kana maddii oduma hojjettu gaafii jaalalaa dhiyeesseef jechuudha namni kun. Gaafa gaafii jaalalaa dhiyeessuu fi obboleettiin keenya kun maal jettee deebistii fi bakka hin didde jechuudha. Hilmii baay'ee akka qabdu namni kun illee xiqqoo ilmeedhaan nama ishiidha olii gaafa ta'u ishiin umrii fi 25 akka hin tetti gaafa wal lolanii jechuudha. Akka nama umrii 80 jettee arrabsitee dhumarratti akkamitti akka wal lolan bira geenya. Mucayyoon kun gaafa kana gaa'ila gaafa bakka adeemsa keessa warri gorlaallee maaliif waliin hin jiraatan walirraa deemtu atillee bataam taataarii seetne ishee goobazidha, dubartii cimtuudha, nama hojjetatudha, nama kaayyoo qabudha. Walirraa deemtutti heerumi jedhanii gaafa natti goggorsan jettee ishee jedhee anillee turee. I just got a new coat still. Got a little brand new feel. Not so fast, rich play, cause your car will. Qaruuf jireenya maatii fooyyessuudha. Haga gara Finfinnee dhufte gaafa itti himtu baay'ee mucayyoon nama xiqqoodha. Namichi ishee gaa'ila wajjin godhatte kun immoo nama guddaadha jechuudha. Nama umriidhaan fagoo ishiitii oliitti akka abbaa ishiititti kan ilaalamuu danda'udha jechuudha. Nama kana wajjin gaafa gaa'ila jammartee jettu maatii koos naa qarqaara jettee inkibikaabees naaf godhana kabaja bakka na jaalata. Mana keessatti hoo ishee walitti yoo buutan gaafiidha መንገድ irratti jechuudha. ሁለት ጥንድ ጥያቄ የሚባል ዝግጅት አለ።
Gaafii akkasii xindoochi lama jechuun namoota walitti ijaaraman lama walitti dammaramu abiyyiin jedhe san jechuudha. Namoota walitti hidhaman lamaan kana gaafii karaa irratti warree kaameeraa xaddaqqanatee gaafatu gaafa gaafatamanii dhaggeeffadheeti jechuudha. Sababa mucayyoon kun gaafii kana gaafattee namicha kana osoo gaafii kana gaafatanii xumurarra gaafa jiran ka bakka amma oduma deemanii gaafonni kun itti dhiyaate gaafii kana keessa jechoota ijootu dhufa. Ki'u jechuun amma ka Gondar Finfinnee fakkaachuun amma ka dhiiroo. Kaasaa amma gaafa naan bakka mee akkamii walitti dabalamtanii maatiin kee yoo kanarratti maal jedhe jennaani maatiin koo I just got a new coat still. Got a little brand new feel. Not so fast, which play, cut your car wheel. Gaa'ila keenya akkanumatti waliin ijaaranii amma walitti dabalamne amata 3 geenye jettedha. Waggaa 3 namni kaa gaa'ila keessa wajji ture waggaa 2 booda yookiin waggaa 1 booda samaana godhannee ilma arganne gaafa ilma arganne ilmi nu dhalate wantoota mana keessa sirreeffannu waa baay'ee waan qabnu sirreeffanne gaafa geessine ilma arganna. Gaafa ilma arganne jennee gaafa san gaa'ila keenya qalabatiillee achirratti godhanna jedhee dubartii tana guyyoomsee wajjin jiraachaa jira jechuudha namni kun. Haadha manaa baadiyyaa of bakka biraa ol kaa'ate jechuudha. Innillee haadha manaa isaa baadiyyaa ol kaa'e. Shulluqeen kun jechuudha. So amma oduma akkasitti jiranii mucayyoon kun gaafii kana bakka amma waliin oduma jiran gaafii kana gaafatte kaa jechuudha. Intarviirra jiru. Kaameeraa fuuldura jira. Amma maal jedhanii maali mee xayyibeen ulfaatu maatii faana wantoonni akkasii kun ulfaatu mee maatiin kee maal jedhan ka jedhu in ulfaata jechuu jettee in ulfaata garuu dubartiin takka umrii ishii malee maatii kabajaa maatiitiif illee qabeenya illee qooddachuudhaaf illee yoo wal lolan oduu samaanan jiraate bu'aa guddaa qaba. Akkasumas immoo nama umriidhaan namaa oliitti heerumuun illee baay'ee ulfaata garuu hunda caalaa kan inni barbaadu birriidha maatii koo jijjiiruudha. Akkasumas immoo bakka inni illee kibakkaa fi adda ta'e naaf godha kunuunsa naaf qaba gaafa jettu ishii jettee nama badhaasa adda ta'e qabda badhaasa qabduu jetteen jechuudha obboleettiin keenya. Badhaasa qabdanii badhaasa kana fudhachuudhaaf silkii keessan ol baasaa jetteeni baasanii paatarnii isaarraa banaa jetteeni ni bananii wal jala qayyaraa jettee. Wal jala qayyaraa gaafa jettuun hin qayyaranii jechuudha. Gaafa bilbila wal jala qayyaranii bakka meesenjera keessa seenatii taatii namoota meesejii namoota 1 2 3 akkas wantoota akkasii kana cheekii godhaa jettee laala jettee meesejii keessa wal chaatee namoota barreessan jechuudha. Ishii jedhanii seenanii inni sin lallaale tokkoffaa odoo mixayyoo ishii mixayyoon uciitee hedduu argite jechuudha hirrifatte bakka. Namichi kun nama guddaadha. Mucayyoon xiqqoo kana xiqqoo buskuuta fakkaatu kan nama rarte dhugaa በጣም ነው ከበቃ የሚከብድ ነገር ነው። ስለዚህ አሞዶማ akkasitti jiranu mucayyoon gaafa gaafii kana gaafatamtu maal jette bilbila isa gaafatte jechuudha. Dursa mucayyoon haati kaameeraatuun jechuudha. Abbaa warraa ishii kana gaafa gaafattu maal argite jennaan የቆየ ነገር ነው ምንም አዲስ ነገር የለም የዱሮ ነው ችግር የለም እኔ ምንም ብዙ አታየኝም ጀዴ በቃ እሺ ነው ማንጀነጀን ጀቹ ዋን ዱራን ቱሬዳ በቃ ዋንተ አዲስ ይተ ዋንተን አርገ ሂንጅሩ ዋን ዳርቤ ዋንተ ፈማራ ኮን ቀቡ ዋን አዲስ ያመጀነጀን ተሚቲም ሲይዱ ቱራዳ ጀዴ ላሽ ጎዲ ጊቹ እኒ ጋፋ አካስ ጀዱ ከኢሳቱን አካሳት ለምን እፊ ከዱራኒ ትገዳሚ አከረ ደርበሙ ፊ ጀቹዳ ሚጣየውን ጉዲ አርግተ ካፈንጂ ቀብደ ካርከተ እድለ እጅ ፈንጂ ተያዘ በቃ ጋፋ ፈንጂ ከናርገ ቀፍዱ አከሚትን ጀተኑ አባም መናሼ ኩን ጆሌ ሺ ተነድረ ሃዳ ብራ ሃዳ መና ብራ ከቀቡ ጆሌ ሸን ከቀቡ ጆሌ ስድስት ፈኒ አካቺት ይሰላለን አካሱማሲ እኮ ጆሌ ኮት ተላለ ጀተ በቃ ያኒ በቃ እርገን ሰጃለ ለኮን ቀቡ ጀዴ ጆሌ ኩን ፈኒ ነላሉ የት ijoolleen kun maaliin beekan hojjettuu manaatiin beekan
niitiin isaa biyya jirtullee hojjettuu isaatiin beetti malee haadha manaa ta'uu isaa hin beektu jechuudha. Dhuskeetti hojjeta namichi kun. So amma bakka oduma akkasitti jiranii በጣም የሚከብድ ነገር ነው እውነት ለመናገር በቃ ማከሰቲ ሚሴጅ ላልተ ምንድነው ይሄ የተካሉልተ በቃ ቻቱን በቃ ሚሴጅ ተጻፈው የተጀናጀና ሚሴጅ ስላየች ሰራተኛ እንዴት ናት ምናምን የሚል ነገር በቃ እስካሁንም ልክ እንደ ሰራተኛ ነው የምታይ አረ ይሄ ቆያ ቪዲዮ ዱሮ ጻፈች ያንቺ እኔ ሰራተኛ የሆነችው ጊዜ ነው አሁን አይደለም ይሄ አዲስ ሜሴጅ አይደለም ይቆያ ነው ተደኒ ጋፋ ከነ ጀደው ሙጨዩ እርጀቴ ወርጀቴ ገድየቴ ወልጀቴ ሎልቴ ቀባን ደደበው ጀቴ ይት አፋን ቀባይሰ ሶባ በቃ ቀስበይ በቃ እናስተካክላለን ተዳኒ አቹማኔሙ በቃ ከስጀናንኔ ማለፍ ነረት ዘነዘንታ ማራኮ ቀባጀ ላ ጊዜ ዱራ ሚሴጅ ቱሬ ሚሴጅ ዱራን ተሬ አማሞሺን አኔ በከ ጉዳታስ ከነ ሲሰኔ አኔ ኡምሪ ኮ ዲደሚሸን ተይሲ ወጋ ሰደተማት ተሩሜ የተ ሚቺካ ቦርጪ ቀባቦ ሶሬ ሰልን ጀደ ፈካዳ ከዛ ጀናኔን አኔ ጆለን ጥጥቆኔ ኡምሪ ኮቲን ኩያይን ከፍቅሪና ጠየቀናማ ሜቃቱ ዝራ ኢሳኑ ሹዩ በከከሊኔ ጅሬኛ ማጥቆ ጅጅሩ ተደተነ I just got a new coat still. Got a little brand new feel. Not so fast, switch play, cut your car with tufane idme kejde hintalaye satije teda halej no bila baka እንደዚህ የምታረገኝ ጀተ ilmoye satije akkana na ቦታ ጋፋ ጀተ ሎልቱ ምጣየውን በጣም ይተነ ማሳዘን ተጀቶዳ በጣም ነው የምታሳዝነኝ ከዛ ማፈካስ ለክ ያነካሲፊ ምትቀስ በቃ ተረጋግኩ እቺ ምን ችግር አለ በቃ አብሮና ምናወራት ምን ችግር አለ ልጆቼ እናት አይደለችም ወይ ይጀዳን ጀቱ ማን አከለ ዱኩን ነው ጀታኛ ከፈተን ሀደ ጆለ ኮቲ የዱሮ ምትናተ ደሞ ሚሴጅ ቆያ ነው ጀ እሺ እንደራኒ ይናተ ሲቱ ቃተ ወልዲስ ለጀዳን ጀቱ እሺ ዶካቴ ሀደ ሲሳ ጀቹ በቃ ሙጨዮን ሲሸክቱ ብልብለሳቼ ኪጎቴን ቤቱ ደቱ ወሊፈተሻ akkanatti dhiira tokko nama shamarran keenya miidhamaa jirtu jechuudha please of eeggannoo godhaa jechuudha ሲጀመር በዚህ ጊዜ ታማኝ ማግኘት ከባድ ነው ግን ዝም ብላችሁ በቃ የሰዎች ህይወት አትበጥጡ በቃ አርፋችሁ ተቀመጡ ያኔ ስለ ህይወት በቃ ጅሬኛ ነማ ከሰ ሰንተኒን በጠበጥና ዲሰ በቃ ከምቱ ተኤፍ ወሊና ጅራ ፈንጅቹላ ጋፋ ሙጨዮን ኩምቦቼ አከሰት ገድቱ ሰንባ የተኮነት ዳገመ ዱጋ ሚዳምቴ በቃ ጅሬኛ ለጀቴ ነማ ኡምሪ ሺቲ ኦሊቲን ማቲ ኮ ጅጅረ ጀቴ ወሮኒ ካሜራ ጎዳን ኩኒ ዱጋ ወዶ ዲሰ ጀቹ ነትንተሉ በቃ ጅሬኛ በጠበጠማ ጅራ ነምኒ ወልጃለቴ በቃ ዶሳራኒ ሶቤቱ ወልጃለቶ jaalala san gaafa waan sun ifa bahee sabbarame jedhe bilbila walii cheekii godhanii jedhan wal amaneetu callisee taa'ee jechuudha bilbila walii fattashuun miidhaa guddaa qaba dhugaa hoo dubbachuuf ta'a namoonni tokko qalliidhaaf illee wal jala jiran jira taphumaaf akkuma nama michaatii namaa goonee taphan jechuudha namoonni tokko dhugumaanis kan wal jala jiran jira garuu waaqayyo dhugaa geeroo ammaa kanatti nama dhugaadhaan nama jaalatu fi nama dhugaadhaan nama amanamaa argachuun baay'ee ulfaata kanaafuu shamarran keenya akkasumas warri kaameeraa kanarraa biliis irraa fagaadha dhugaa akkasiin aggaadhamne karaa finfinnee kanaafaa deemtanii of eeggannoo cimaa godhaa teenye shamarran kuffaasii kan galte gaafa miseejji akkasii argite fooqimarraa ufal darbuu fi iddi fooqii finfinnee gorte Oke arat kilo datte abiyi fundra laba doften markaduት በጣም ከባድ ነው በዚህ እድሜ ታማኝ ሰው ማግኘት በጣም ይከብዳል እኮ ፈጣሪ ይስጠን እንጂ ምንም ማድረግ አንችልም በቃ አካስን ተዳ ወርዶፍቶ ተከጃለ ተሞከበዘሙ
waaqa ammaa warna wajjin turtan ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Kutaa itti irratti viidiyoo addisii hojjannee waan nama bohaarsu waan nama gammachiisu akkasumas wantoota odeeffannoo haala biyyattii keenya keessa jirtu irraa akka dubbannu yoo barbaaddanii YouTube keenya like, share, subscribe godhaan jajjabeessaa isiniin jedha. Kutaa itti nagaa walitti dhufuutti turtii gaarii nagaatti.